Kan Ilmaa, Kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkicha ni amanna. Ameen. Amen. Amen. In the name of Father, of the Son, of the Holy Spirit, one God. Amen. Jetti immoo warri adii warri gadi. Waaqayyo galata galchaa maali? Itti deebisaa maali? Yoo sadeessitanii. ዘአድኀኖሙ ለአናንያ ወአዛርያ ወሚሳኤል ውእቱ ያድነነ። Anaaniyaa, Azaariyaa, Misaa'eliin kan fayyise inni har'as nu fayyisa. Ee, nu fayyisa maaloo! Ee. Ijoolleen keenya akka jettee faarfatte argitanii. Jecha kana eenyutu jedhee? Qulqulluu daa'ima Qiirqos. Umriin isaa meeqa? Akkuma beektan masqala sadii gubee jira. Umriin isaa meeqadha? Mucaa waggaa 3, daa'ima waggaa 3tu Anaaniyaa, Azaariyaa fi Misaa'eliin kan baraaree Waaqayyo kan fayyisee, yaa haadha koo, anas har'as jira. Waaqichi suni isuma kaleessaatu har'a jira, isuma har'aat borus jira, ለዘላለሚ ዓለሚ bara baraaf kan jiraatudha. Hin sodaatiini, nu fayyise jedhe, nu fayyise. የተከበሩ ሊቀ ካህናት ቀሲስ ግዛቸው ግርማ፣ የአዳ በርጋ ወረዳ ቤተ ክህነት ዋና ስራ አስኪያጅ፣ የተከበሩ ፍቅረ ማርያም ሜታ መምህር፣ የወረዳው ቤተ ክህነት ዋና ጸሐፊ፣ የተከበሩ መላከ ኃይል ቀሲስ ኃይሉ ጥላይ፣ የእንጭኒ ደብረ ፀሐይ ኪዳነ ምሕረትና ደብረ ኃይል ቅዱስ ገብርኤል አብያተ ክርስቲያናት አስተዳዳሪ፣ የተከበራችሁ አባ ወልደ ኪዳንና መላከ ምሕረት፣ ሌሎቻችሁም፣ የቀድሞው ታላቁ አባታችን ሊቀ ሕሩያን ነጋ፣ ሁላችሁም ካህናት ሊቃውንተ ቤተ ክርስቲያን ከ4 ሰዓት ጀምሮ ስቦ ብላችሁ እንደ መላእክት ስታገለግሉ ያደራችሁ የቤተ ክርስቲያን እንቁዎች ካህናት፣ ሊቃውንት ቤተ ክርስቲያን፣ ዲያቆናት፣ ምእመናንና ምእመናት፣ እግዚአብሔር የሚወዳችሁ ሕፃናት፣ እንደምን አደራችሁ? እንደምን አደራችሁ? Attam bultanii? Attam bultanii? Good afternoon. Ulaka kunooti. Good morning. Good morning. How are you? I am fine, thank you. Usuma sitti deebifti ishiin san ishiin san. Inni keenya akkam bultee yoo jedhan, gana nagaa galata Waaqayyo jedha. እንደምን አደርክ yoo jedhan, እግዚአብሔር ይመስገን jedha. Ishii how are you yoo jette moo, maal are you? I am fine, thank you siin jetti. Akka nagaa addaan bahinsi keenya nuti kan Waaqaati, isaan kan tolfamuuti jechaadha. Kana of jalaan gatiina. Of jalaan gatiin. ለአናንያ ለአዛርያ ወሚሳኤል ያዳኖሙ ውእቱ ያድነነ። Anaaniyaa fi Azaariyaa Misaa'eliin kan fayyise Waaqayyo nuunis nu fayyisa ka jedhe, akkuma dubbanne haadha isaa Iyyeluuxaa fi ሕፃን ቂርቆስ፣ daa'imichi Qiirqoos, biyya Angeebeen yan jedhamu biyya Roomaa keessa turanii, garuu gizee hundumaa namatti hin tolu. Yeroo hundumaa namatti tola? La, yeroo hundumaa namatti hin tolu. Yeroo hundumaas namatti bada? Yeroo hundumaas namatti hin badu. Taraadhuma gilibbixoo. Yeroo hundumaa gammadu? Yeroo hundumaa hin gammadani. Yeroo hundumaa boo'u immoo gaddu? Lakki, yeroo hundaas hin gaddani. Yeroo hundumaa argatu, yeroo hundumaa dhabu, gizee yeroo qaba. Wanti hundumtuu yeroo qaba. Garuu namni akka yeroo isaatti jiraatee baraaf murtuxxee gadi jedhee dabarsuu dadhabeetu isa xinnaa sanan fayyisaa, isa xinnaan barara jedhee isa guddaa gatee bada. Isa darbuu nan argadhaa jedheetu silxaana yookiin aangoo akkuma fixeensaa darbitu, maallaqa akka fixeensaa darbitu, umurii akka fixeensaa darbitu jedheetu isa hin darbine wajjiniin kiphee walitti bu'a. Wallaalaan jecha. Gurbaan kun, mucaan kun garuu waggaa 3tti sirriitti afaan iyyuu kanatti hin fakkaatu. Isa darbuuf isa hin darbine addaan baasee beekeera moo hin beeku? Waan isin haa beeksisu, hunduma keenya Waaqayyo nu haa beeksisu, Waaqayyo galata. Beeki jennaan waggaa 3ttu akkatti beekaa jechaadha. Hin beektuu jechaan 103ttuu hin beektuu, akkuma joonjoftetti haftaa jechaadha. Joonja'uu Waaqayyo nu haa baasu. Egaa kiristaanni baratitti badee yennaa sana Diyoqlixiyaanos kan jedhamu, kiristaanumti kun maa inni jedha, Gooftaa Yesuus Kiristoos isa fayyise sanatti kan amanudha. Maal inni jira, warri Ayihudii rarraaftee balleessiteetti miti? Lakkii, inni jiraataadha. Du'a keenya du'e malee inni jiraataadha. Ofiifuu du'ee du'aa ka'eet nuunuu du'arraa nu baraareet, yoo duunellee akka kaanu nu taasiseet jiraataa kan nu taasisedha. Lafa kana dhisaa malee kan diriirse, utubaa malee samii kana kan jabeesse illee isadha. Wanti hundumtuu kan isaati, kan jiru, kan jiraatu, kan bara baraan hojjetu isadha jennaan hin ta'u. Egaa dinnaan egaa amma dhaqee akkuma Far'oon sanatti garba Eertiraa lixutti hanga dhidhimutti dinnaan akkanuma gaa hima didda malee du'a diddaa, garuu du'a diduun hin jiru miti. Namni hin duune jira as keessa? Mee harka baase. Mee namni du'aa foonii hin dhandhamanne mee as keessa jira? Hin jiru. Eega hin jiru jechaadha. Kanaafuu duuti immoo duuti salphinaa jira, duuti kabajaa jira. Yaa haadha koo, jarri kun kiristaanatti kaateetti, warri Diyooqilixiyaanos kun. Amma egaa maal nuu wayya? Lakkii, isa hin darbine nuu wayya. Har'a du'aan fooniin du'uu nuu wayya moo boru lubbuudhaan du'uu? Har'a fooniin du'uu nuu wayya. Har'a gubachuu nuu wayya moo zalaalamii alamii raammoonsaa kan hin ciifne, ibiddisaa kan hin dhaamne keessa seenuu wayya? Lakki, har'a gubachuu wayya. Kanumayyuu isumayyuu yoo ta'e, Anaaniyaa fi eeshi, Azaariyaa fi eeshi, Misaa'eliin kan baraare, kan fayyise nu fayyisuu danda'a, yaa haadha koo jedhan. Maaliif akkana jedheen? Wanta akkana jedheef egaa sibiila gaanii sibiilaatiin bishaan itti naqaniiti ibidda danfisaniitu adaamiitti naqaniitu mooran daanqootti naqaniitu isa akka har'allee kunoo Waaqayyo akkatti aduusaa nuu ibse, maaloo galata galchaafi argitanii. Eesuma akka bakakkaa gannaa kakawwisu, akkuma guungumu balaqqisu, akkuma sammuu namaa baqsu, laphee namaa tatarsaasu, summii adda addaa itti naqaniitu namni Kiristoositti tan amanaa, ani Ortodoksi Tawaayidoodha jettee ila afaan ishii saaqxe as keessa seentee gubatti. Ani Diyooqiliyaaxoonis irraa akkamitti baatii, attamitti baraarti jedhee qopheessee ture. Kanaaf dhagaa akkana jedheen haadha isaa gorsa gara nagaatti. Ati haadha kee gara eenyutti gorsitaa laata? Qamisii qabattee gara eenyutti harkiftaa laata? Gara salbaajiitti laata? Gara adidaasiitti laata? Gara zayitii wayiitti laata? Gara malkaam ወጣት jedhee ka jawweenii amma gaaffii tokkoon isin gaafadha. Jawweenumti hoolota leenjisuu danda'a moo liqimsuu danda'a mee natti hima? Jawween hoolota otoo argate xabbootiidhuma ishii babbareedduu ishii boodallee nyaattu gojoma'inaati. Ishii xabbootiidhuma ishii otoo argate jawween godhee liqimsa moo leenjisaa? Ani kanan isin gaafadhe, jawweenumti otoo hoolaa argate hin leenjisa moo liqimsa? Hin liqimsa miti. Namoonni tokko tokko immoo lootuu sodaattee jawwee afaan buuti. Kamtu caala? Lootuutu caala moo jawwee caala? Lootuu sodaattee sigigaattee mucucaattee jawwee afaan akka hin buune of eegi. Illuminaatiin kan jedhanis tokko dhufeera. 666 kan jedhamis dhufeera. መልካም jedhee kifuunis hamaanis dhufeera. Waa'ee amantaa keetii kan si qoru yookiin kan si madaalus barri dhufeera. Qiirqosii fi Iyyeluuxaa odeessuu qofa otoo hin ta'in akka isaan jiraatanitti, akka isaan abbootii isaanii isa darban sana amantaa isaanii ilaalanii aaraayaa taasifatanii amantaa isaaniitiin cimanii, cimina amantaa isaanii immoo qulqulluu Gabri'eelin balali'ee dhufee agarsiiseef kaa galgale. Akkana jennaanin yaa haadha koo innaa jedhee gorsu, haati immoo foon uffatti hin akkuma sanga fardaa gulufe bishaanichi danfee asii olee ciqilee 42 asii olee ka'ee akkuma sanga fardaa guulee akkuma bakakkaa guungumee jenna sodaatte. Sodaannaan daa'imni guyyaa waggaa 3dha qooqasaa ol kaasee harkasaa bal'iseetu, "Yaa gooftaa koo, yaa qoricha koo, ati jirma balleessaati dameesaa fayyisaa hin jettu. Araarri kee kan baay'ate, balaan kee kan fagaatedha. Yaa Waaqayyo, haadha koo ishii jirma gindii ishii na deesse, daa'ee koo, harmee koo gara si ol daabiloosiif kennite, anaan nan fayyiftu, garuu jirmas damees walumatti jiru walumatti nu fayyifta malee," ennaa jedhee Waaqayyo kadhatu, seexanni akkuma bubbee bubbisee akkuma awwaaraa bunnisee haadharraa barbade kaa argite. "Yaa mucaa koo," jetteen, ennuma sana mul'ata argite. "Yaa mucaa koo, addunyaa lafaa kanaatti anas si da'e, anat haadha keeti. Addunyaa isa samii gubbaa, in heaven, isa gaaraa gannat jennata keessatti immoo ati abbaa naa taate. Yaa mucaa koo, ennaati naa kadhattu sana bishaan danfee akka sanga fardaa gulufe kana ana fuulduratti taliiluma namni dheebote dhugu natti fakkaateera. Koottu, kenna Waaqayyo nuu kenne kana nu hundumtuu nu lachuunuu hin raawwanna. ሕፃን ወእሙ ክልኤሆሙ ፈጸሙ ገድሎሙ" inni jedhan kana galanni fi ulfinni Waaqayyo gooftaa keenyaaf. Eshi ka ani kanarra amantaa kee gati, kirrii kee kuti, Iyesuus kee dhiisi, Iyesuus Kiristoos isa ganama isa dhuguma jechuu kooti argitani. Jesus Christ, yesterday, today, and forever the same. Don't carry out strange doctrine. Hebrews 13 verses 7 jetti argitan. Maal jechaadha? Ibraawiyaan gubbaarratti 13 gubbaarratti Iyesuus Kiristoos kalees, Iyesuus Kiristoos har'a, Iyesuus Kiristoos boru isuma ganamaa suma dhugumaa sana jaa ta'eefi barumsa keessummaa noor xarapheessaa madabiin kaakii balleessa, barumsa keessummaa fudhatiini Iyesuus Kiristoos kan biraan barbaadiini. ኢየሱስ ክርስቶስ jechaan ሁለት ልደት ቅድመ ዓለም ከአባት ያለ እናት፣ ድኅረ ዓለም ከእናት ያለ አባት የተወለደ ወልደ አብ ሕያው፣ ወልደ እግዚአብሔር ሕያው፣ ወልደ ማርያም ስግው፣ በተዋሕዶ የከበረው ኢየሱስ ክርስቶስ አንድ ነው። ሌላ ኢየሱስ ክርስቶስ አለ? የለም። Artificial ነው፣ modified ነው፣ ጀርመን ሰራሽ ነው። በጣም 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 perfect fact ነው። ክብር ምስጋና ለሱ ነው። ኢየሱስ ክርስቶስ ሌላ አለ? አንድ ነው ወይስ ሁለት ነው? አንድ ነው ወይስ ሁለት ነው? የነበረው፣ ያለው፣ የሚኖረው እሱ ነው አይደለ? እሱም በተዋሕዶ የከበረ ነው አይደለ? ተዋሕዶ ማለት ምን ማለት ነው? በመጀመሪያ ቃል ነበረ፣ ቃልም በእግዚአብሔር ዘንድ ነበረ፣ ቃልም እግዚአብሔር ነበረ፣ ቃልም ምን ሆነ ማለት ነው? ስጋ ሆነ። የተዋህደው ማንን ነው ማለት ነው? ስጋን። ማን ነው? ቃል። ማን ነው እሱ? እግዚአብሔር። እግዚአብሔር ይለወጣል? አንዴ ለማኝ አንዴ ተለማኝ ይሆናል? እኔ እግዚአብሔር አልለወጥም። ሚክያስ 3:7። ክብርና ምስጋና ለአምላክ እስራኤል። ስለዚህ ተዋሕዶ ስንል ምን ማለታችን ነው ማለት ነው? ኢየሱስ ማለታችን። ተዋሕዶ ስንል ክርስቶስ ማለታችን። ተዋሕዶ ስንል መድኃኔዓለም ማለታችን። ተዋሕዶ ስንል ባለወልድ ማለታችን። ተዋሕዶ ስንል አማኑኤል ማለታችን። አማኑኤል ስንል እግዚአብሔር ከኛ ጋር ሆነ ማለት ናቸው። በምን? በኩነት የኛን ስጋ በመዋሃድ እግዚአብሔር ከኛ ጋር ሆነ ማለታችን። እግዚአብሔር ከኛ ጋር ከሆነስ መልካም ስንሰራ ያይልናል፣ ከኛ ጋር ነዋ። ክፉ ስንሰራ ያይብናል፣ ከኛ ጋር ነዋ። ክብርና ምስጋና ከኛ ጋር ከሆነ እግዚአብሔር ምን አለ? ሕፃን ቂርቆስ እኮ አለ፣ ናሁ እግዚአብሔር ሀሉ ማእከሌነ ወይረድአነ አለ እኮ። አዎ እግዚአብሔር አሁን መካከላችን ነው፣ እናቴ ሆይ ይረዳናል። Ee, Waaqayyo hamma walakkaa keenya jira። Amaanu'el jechuun Waaqayyo nu ta'e jechuudha። Waaqayyo nu faana jira jechuudha። Waaqayyo nu faana jiraannaan immoo ennaa hamaa yaannu, ennaa hamaa dubbannu, ennaa hamaa raawwannu nurratti ilaala jechaadha። Waaqayyo nu faana jira ammas bar ennaa hamaa dubbannu, ennaa hamaa yaannu, ennaa hamaa hojjennu nurratti ilaaleetu, ennaa nagaa hojjennu, ennaa isa kadhannu, ennaa nama araarsinu, ennaa amantaa keenyatti cimnu, ennaa safuu biyyaa, safuu jaarsaa, safuu bataskaanaa, safuu taabotaa, safuu hundumaa ennaa beeknu immoo nu ilaala jechaadha። Hamaa yoo ta'e nurratti ilaala, nagaa yoo ta'e nuuf ilaala። Isa kam nuu wayyaa? Nurratti haa ilaalu moo nuuf haa ilaalu? Nuuf haa ilaalu። Qiirqoos Iyyaluutaadha kan ilaale nuuf haa ilaalu። Ameen. Eeyyeen. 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 Kanaaf tawaahidoo alaatti amantaan biraa hin jiru kan jedhame Efesoon 4:5 gubbaarratti አንድ ሃይማኖት፣ አንድ ጥምቀት፣ አንድ ጌታ jechuun tawaahidoo jechaan Waaqni sagaleen jira ture, sagaleen sunis foon ta'ee jechaan, sagaleen inni foon ta'e sun foon ta'ee hafe jechaa otoo hin ta'in tawaahidoodhaan wal simuudhaan Waaqni nama ta'ee jechuudha. Waaqni nama ta'e isa jennu sana tawaahidoon isa Qiirqoosiif Iyyeluuxaan isatti amananiitu jirma ta'anii gooftaa Waaqayyo isaa malee lafa kan diriirse hundumaa kan uumetti amananiitu dameesaa gatammoo walitti qabatan. Dameessaas amanan argitanii, dameessaa qulqulluu Mikaa'elidha. Dameessaa qulqulluu Gabri'eelidha. Dameessaa nabiyaatota, dameessaa waariyaatota, dameessaa ጻድቃኖታ, dameessaa qulqulloota. Jirmi Yesuus Kiristoos tawaahidoon isaadha። Isatti amananiitu Anaaniyaa, Azaariyaa, Misaa'elin kan fayyise Waaqa miti? Kan fayyise Waaqayyo nu fayyisaa jedhanii tawaahidootti cimnaan Gabri'eelii qulqulluu ergee fi hatattamaan dhufee danfa sana masqalii isaa warqiitiin tin godhan. Eeyyam. Malkaa ወጣት jedhee tawaahidoodha alatti yookiin illuminati jedhee farankaan sii kenna jedhee qacqac qacqac ennaa sitti godhu maallaqa darbitu jette ishii ati hojjette sanaa jette. Waaqayyo maallaqa keessa hin darbine, umurii keessa hin darbine, jireenya keessa hin darbine, amantaa keessa hin darbine. Mucaa waggaa 3 ennaa beektee aarsaa ishii fudhattee amantaa ishiirra ejjettee Waaqayyo namattee dinqii akkanaa hojjettu, ati immoo waggaa hamma kanaa barattee duubatti si gigaatta jedheellee hin yaannu. Wayiifuu dhufte, wayiifuu dhuftani, akka dhuftanitti qulqulluu Gabreeliin amma isin haa eebbisu. Haamuma isin haa eebbisu. Haamuma biyya keenya haa eebbisu. Durattuu uummanni aadaa margaa amantaa ni jaalata, namas ni jaalata, keessummaas ni jaalata, taabotas ni jaalata. Kanaafidha bataskaana kana fakkaattu warqii as kaa'e. Hammas warqiin isinitti haa roobu bakka. Sillaaseef galata galchaa, Sillaaseef galata galchaa, uumamni biyya lafaa faarfadhaa miilichaa. Sillaaseef galata galchaa, Sillaaseef galata galchaa, uumamni biyya lafaa faarfadhaa miilichaa. Maqaa Abbaaf kan Ilmaa Hafuura Qulqulluu kan akka Sillaasee gonkumayyuu hin jiru. Sillaaseen abbaa koo hundaa kan uumanii galgalas ganamaas haa galatoomanii. Sillaasee galata galchaa, Sillaasee galata galchaa, uumamni biyya lafaa faarfadhaa miilichaa. Sillaasee galata galchaa, Sillaasee galata galchaa, uumamni biyya lafaa faarfadhaa miilichaa. Kiirubeel Suraafeel si galateeffatu, ilmoon namaas lafaa maqaa kee waammatu. Sillaaseen abbaa koo hundaa kan uumame galgalas ganamaas haa galatoomame. Sillaaseen galata galchaa, Sillaasee galata galchaa, uumamni biyya lafaa faarfadhaa miilichaa. Sillaasee galata galchaa, Sillaasee galata galchaa, uumamni biyya lafaa faarfadhaa miilichaa. Uumamni biyya lafaa faarfadhaa miilichaa. Uumamni biyya lafaa faarfadhaa miilichaa. Asin saaqa, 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 karaa kana saaqa, karaa kana saaqa, karaa siniif haa saaquuti Sillaaseen karaa kana saaqa. Maalo maalo, karaa kun karaadha. Haa dhufu namni dhufee tasaallamee Gabreelin isaa eebbisee akka Qirqos Iyyeluuxaatti akka isa eebbisuuf karaa kana nuu saaqame. Saaqa, karaa keessan isinii haa saaqu, karaa keessan isinii haa saaqu, isa samii isinii haa saaqu, isa lafaas isinii haa saaqu, waan cubbuu hojjettanii yaaddan illee isinirraa haa haqu, isin haa qulqulleessu, isin haa mijeessu, isin haa mi'eessu, isinitti qulqulluu haa firfirsu. Eega eega Qirqoos Iyyeluuxaan yaa'uutaa keessatti, Qirqoos Iyyeluuxaan yaa'uutaa keessatti, እኛን ማድነን አድን ሊቀ መላእክት፣ እኛን ማድነን አድን ገብርኤል ሊቀ መላእክት፣ እኛን አድነን አድን ሊቀ መላእክት ኮታ፣ እኛንም አድነን አድን ገብርኤል ሊቀ መላእክት። ኢየሉጣ ቂርቆስ አብዳ ከንባፍቴ፣ ኢየሉጣ ቂርቆስ አብዳ ከንባፍቴ፣ ኮቾኬ በልዚ ገብርኤል፣ ኮቾኬ በልዚ፣ ኮቾኬ በልዚ ገብርኤል፣ ገብርኤል አብዳ። Gabriel beelarraa nu baase, Gabriel rakkoorraa nu baase. Kotta, kotta, eebbifamaa gala, kotta, eebbifamaa, kotta, hundumti keessan asumaan kotta, ila asumatti Gabrielin isin haa eebbisu. Namni tokko otoo hin eebbifamu.